ስላሴ ቁርስ ገልጃ ተሚጃ ሂሪረሴ ነቀቤሰ ሞቱማ ኃይለ ስላሴ ጅግሱዳፍ ጨብሱዳፍ ፋክተሪ ጉርጉዳ ደደመኒ ሂመመን ኬሳ ቶኮ ነሞኒ ቢልሰ ታአን ሴና ዱጋ ወሪ በሬሰን ባኢንሳኒ በሬሰኔ ጅሩ ከኑመ ሰነ ፈካቶቱ ሂሪገሮ ጉዳቶን አከ ጨራተ ሂሪረሰነ ኬሰቴር ማዴራ ሰዴተሚ ቶርባ ሂሪረ በሄ ምርጉመ ከነጋፈቴ ቹደ ያዲኪ ዲመመኒ ካሴ isaan garuu waan kana dabsanii ummata kana duulamatti qoodanii masjida anwaar irratti dhukaa sabananii minaaraa masjidaa xiyyiitiidhaan rasaasaan dhahanii nama 10 achi keessatti ajjeesanii gaazexaa Addis Zaman irratti immoo boromtaa isaa maal baasan ummanni muslimaa walitti bu'ee wal ajjeese kan ajjeese ummanni muslimaa meeshaa hidhatee kan hin turre kan ajjeesetu poolisii ta'ee jiru jechuudha. Jaarmaayilee baay'ee cufanii namoota baay'ee hidhanii majlisni dhibbaa dhibbatti mootummaadhaan kan to'atame achirraa kaaseeti. Amantaa dhumtinni amantaa islaamaa inni hordofaa jiru kun ayidooloojiin isaa kun iyyuu nun taane ayidooloojiin barbaannu hordofuu qabadhanii lubnaanii dhaqanii ummata ahbaash jedhamu biyya sana keessatti jeequmsa uumuudhaan kan beekamu dhaabbata siyaasaa ta'uudhaan kan beekamu shi'aa iraanii wajjiniin hariiroo inni qabu kan beekamu mana muslimaa. Ilaalcha wantoota xiqqaa irratti garaagarummaan jiraatu malee guutummaa guutuutti sunniidha. Ummata sana mootummaan qoratee ispoonsar godhee federaal ministeera federaalaatiin ispoonsar godhee baasii mootummaatiin gaafa dhufan immoo federaal poolisiin jara kana tiksee eegee ajjabee jechuudha. Kanarratti gaa haramaayaatti jalqabaaf kan ta'e haramaayaatti 2003 dhumarratti. Waltajjii guddaa gaggeessanii ibsan jechuudha kana. Kana booda ayidooloojiin ummata musliimaa biyya kana ahbaashii ta'uu qaba. Namni imaama ta'uu ahbaashii hin taane barumsa isaa kana ayidooloojii isaa kana hin fudhanne imaama hin ta'uu muwazzina hin ta'uu barsiisaa hin ta'uu khutbaa khatiiba masjiida jumaa ta'uu hin danda'u wanti jedhu kuni labsame jechuudha. Achi bira darbanii immoo jaarmaa akka waliyyaadhaa ummata musliimaatiin ijaarame dhuunfatanii kuni gaa ummanni musliimaa kana booda gaa wanti inni obsu naafne jechuudha. Jaarmaa eega fudhatanii hariiroo lafarraa vertikaal jiru hundasaa horizontaal jiru hundasaa eega fudhatanii isa raafa rabbii isaa gidduu isa jirullee nuti isinii beekaa imaama nuti isinii kaaharra dhufnaan kana bira obsan qabnu inafis inaf hin gahaa jedhee uummanni qabsoo eegale. Qabsoon uummata musliimaa jijjiirama biyya kanaatiif maal fide? Baay'ee gaarii dhugaa jiru waan baay'ee kaasaniiru jijjiirama maal fideetti yoo dhufnee jenne. Raasuuraa seeraa buqqisuu na gargaarii jette mammaaktuun. An raasuuraa seeraa buqqisaa na gargaarii. Maal fide jijjiiramni isaa Atilaantaatti gaafa tokko Jawaar Mohaammed wajjiniin hirmaadheen ture wal gahii wayii Badri Konvenshinii Atilaantaatti sagantaa wayii qopheesse. Na affeeree naan Minisootaarraa kaa'ee dhaqee achitti wal gahii sanarratti waan nama sodaachisu wayii dubbate egeree waan dhufaa jiru. Egeree waan dhufaa jiru kana keessatti akka jedhee dubbate dimtsaachinis sammaadha yeroo sana keessa wanni jiru sagaleen keenya dhagahamu inni jedhu deemaa ture. Sagaleen keessan dhagahamuu feetanii jedhe sagalee ol qabeetuma dhufee madarakitti ba'e. Jennaan mirga Oromoo yoo ol qabdan malee sagaleen keessan gad dhagahama malee waliin dhagahamu jedhu. Afaan Amaariffaatiin dubbate jaratti. Ummanni mummu'amee Itoophiyaa yoo ta'u warri walitti qabamee namoonni sabaaf sablammoota yeroo sana keessaa liqimfamuuf abadan maaliif jennaan arrallee warra liqimfamneef baay'ee jira waan ta'eef. Arrallee warra liqimfamne rakkoon ummatuma amantii kana amanu bira mirga oromootiin wal qabatee bakka jiru numa jira. Ummatuma amantii numa kana yoo hordofu kanuma mirga isaa tokko kana kaasee wajjiniin garuu amma waan hubataa dhufe fakkaatti jaraafis waan hubataa dhufe fakkaatti bu'aan inni argamsiise inni jalqabaa tokkummaan ummataa islaamii qophaa'e ka'ee qabsaa'ee bakka tokko ga'uun kan hin dandeenye oromoon. Ummanni amantii biraa waaqeffataa ta'uu uummata kiristaanaa ta'uu pirootestaantii abbaan barbaade qophaa qabsaa'ee bakka tokko illee qabu akka hin dandeenye kan irraa inni jalqabaa inni baratame. Maaliif jennaan waggaa torba bara 1994 irraa jalqabee hamma 84 irraa jalqabee hamma 91 siyaasaa biyya kanaatu iyyuu itiiti akka inni itiitu godhame kallattii itiitti horame. 91 irraa jalqabee hamma 98 diinagdee walitti guurame. Diinagdeen walitti guuramee lamu waan godhe waggaa 14 miti hamma 94 irraa 90 hamma waggaa 70 aanu immoo amantii irratti hojjetame.
Menteri Islam ada tujuh jam. Akak gari tiba di cemai itu macam tu. Kesan galu kau fikir kau sonda ini senida kaji lo jadi ni lagari dah. Aku magalana wey. Kesan galu tu nanti senida ni malu jenan. Biar kama ma kamil syamsu ustaz kamil syamsu jadi lukar ti. Nampak kau sakalu di suju berkekababar. Itulah dia sakalu jadi curan nama himat kami wak gambe kat murtai. Biar kana sehera kana kesatuan itu betamu wandanul. Hatta umale nutiin kuni wani biar kamu kabu. Akka oromotis, akka islamatis, akka mismarati kaidan kenya. Ada dia mata kesi sekarang itu menunjuk jawabannya. Ya orang mata kesi sekarang itu menunjuk mismaria mu mata kesi ada kerja kaati gua tengah jawab tiwan seniti. Sekalite, sochin ini bijakana fi gua rasa ni ke roa agar sih sura. Mandi selama bijakana kesi ti rasa ni akka ti rasa ni ke roa agar sih suke seti war lo kata beti. Wan ini gugur minggut dan ini gugur macam jadi biar tiga negara setia cut. Kehron erg acirah kafte ingut dibat, hendak kafte, himbar efate tertibat dihorat. So ciri ini biar kan aku rekesa. Sarerka amajur lukana gaulavi isasana buku efate acirah kate dan abina ofifugal efate jerti kehron isi inggalat efanan itu. Yero kafsun sana kesi cut, yero sochi warga mak kehron warga mati kata wangu di argensi sura. Warga mati kau warga mana? Warga mana ni kau wafat ni kau bambari, tu kau tu kau dah hura bete ni kau ni rencana sa. Tersimua dadati yodem tiapade. Amma moni sing gudan ni gude biya kan kesi sochi ni gude gudan ni gude. Warga mati kesi ni umna namati sa, umna malati sa ambisa ni agar si sura. Hatta umale yero sana kesi ha sajer riasa angkana kesi ti. Wang gudia tu kau ni gua ambil jira wana mandi gari buah main dubatam ni sih dubatama, garafol tu rata dubatama. Tersimuna kami ti ekonomi Islam umat Islama kan ekonomi sa, datap sih mna ini teh esok ni barafu mada maaf, apori jer kabe, magala fim finnya kan kesat, namun ni mandi jira babba nami kesa, hat manar jira working gurame polisin direct, ifan ifat, elafan sih kau sih fete tulu fi alkani jerna, alkani miti buya biyada batelar. Umat ada betulan. Banki itu jenis soligan, mewujud niat jatuh medanun. Anam beka namu ta bayi namu ta banki sakai sa accounting bawa mezara fam. Namu ta jajaba biaya kan kesa kamne jeramu. Didaru marabi tipjirat ya majeramane. Hori mana mana marat dahami. Kabeli hundek kesa manira madami. Selekti kodami. Kabeli hundek kesa work iman akaban jerami work syakam. Hori akaban jerami work syakam kesa. Wani inguram nengjuru, komala maaf afori amma jari daaturan. Wani kasi ita aturay undu sesa. Rufne aske nyera, wani inne nufide gudan mata ul kab amma bode amanti ab mata agarin kabat. An amanti islaman ordova, wani inne gudan nufide. An amanti ko islama biya wajin kamna. Umat Protestan titi wajini, umat sabakanat eh juga sabakinya teh, umat kenyanya wajini, amanti ada kamna biya wajin kamna, dua ti si dua kote jirinya si jirinya kote, kati si ka kote, cabni si cabak kote, waligala, umat kana tokoms, buan suci sana, buan suci kana biya wajin kamna, amanti ada kamna, mana? Sabu mau jingkap, nama mau jingkap, nama biyo mau jingkap, nama budin mau jingkap, nama misau mau jingkap, nama degagin mau jingkap, nama hawas mau jingkap, nama siasa mau jingkap. Wanunda wali jingkap, nama jitu yero kesa hawas nikenya amanti adahor dofu nuhubate jadi. Dengan kena kori toko kori gudan umat Muslimah berat gudat itu toko umat kena tokum tokum mese milkese jadi memak ang gudan kena mif toko. Galaf ini fikir kan kesat itu tak amijra. Korisunis korawali galte gudati. Jadameti seterka ummat biya kan kesat itu kan baka gudar gate. Me korisun mal ratuli galle mal murtese kaye. Jijira mana kabiyat ufe sana kesat doktor Abi umicha ministeri. Rakena kan hikudaf korai nama segal abu dabani turani. Korea insun nama sadi Korea file berbad doha sa Muslimara nama sadi majlis arah orang jaranura nama sadi mu pilih sa orang taalira jarani Korea kun
koree dhaabota muslimaa irratti jijjiirama fiduudhaaf waatii sagal gara kudhanii hojjetaa ture jechuudha. Hojiin hojjetamaa ture waan sadii. Tokkoffaa hawaasni muslimaa akkuma sila kaafnee dubbannee dhaaba isa malu kan heera biyyaatiin labsii mootummaatiin kan dhaabbate humna kan qabuuf mirga guutuu kan qabu dhaaba hin qabu. Majlisni yookaan dhimmi islaamaa irratti kan hojjetnu dhaabni kun gaaffii waggaa dheeraadhaaf hawaasni kun gaafataa ture. Akkuma amantaa ortodoksii baruma Haayilasillaaseetti kaasee gaaffii gaafatamaa ture. Gaaffii kana deebisuun barbaachisaadha. Dhaaba akka afooshaatti sadarkaa sana jiru keessaa bahuu qaba. Akkuma sila dubbannee ummanni muslimaa sadarkaa ol aanuun bakka bu'aansaa mirga qabaachuu qabaan kan jedhuutti deemamaa waan tureef sanarratti seenaa dabarfateef gaaffiin kun qoratamee akka seera qabeessaan mootummaatti dhihaatee wanni kun laalamu koree seeraatu dhaabbatee kanarratti hojjetaa ture. Koree kana Piroofeesar Mohaammed Habiib, Ustaaz Kaamil Shamsuutti hoogganaa ture. Gara biraatiin immoo caasaan majlisaa jiru kun yeroo ammatti hawaasa kana tokko godhee tokkummaadhaan sadarkaa barbaachisaa ta'een sadarkaa biyyoolessaatti dhaabuudhaaf caasaa akkamiitu barbaachisaa kan jedhu kanatu hojjetamaa ture. Fakkeenya kanaatiif biyya adda addaarraa dhaaba gara 15 ta'u biyya adda addaarraa fudhannee ilaalle hojjetaa ture. Koree caasaati. Koree sanaanatu hoogganaa ture. Sunis hojii hojjetaa ture. Gara biraatiin immoo koree masagal kana jalatti waa'ee tokkummaa hawaasa muslimaa irratti kan hojjetaa ture. Sadanuu waan hojjetaa turan koreen xumuranii koree sagal kanaan waltajjii sanarrattis dhihaate. Sana duras dhaama gara mootummaatiinis gara hawaasaatiinis kana jira kan jiru ifa ta'ee jira. Kora kanarratti waan gara mootummaatti deemu qabu gaaffii labsiidhaan majlisni dhaabbachuu qaba kan jedhu kana muummichi ministeerittis dhiheessinee jira. Gaaffii waggaa dheeraati. Akkasumas immoo biiroo abbaa alangaatu waan kana ilaallataanii jara bira dhageessaa yennaan qorannoo gaggeeffamee biiroo abbaa alangaatti dhihaate. Jarris akka waan kana ilaalanii waan hojjetamee sirriidha. Gaaffiin kunis karaa seeraatiin gaaffii qaban tokko tokko kaasanii faayinaalii gara paarlaamaatti deemee hawaasni muslimaa yoo bicate waggaa 50-60 darbe waan gaafataa ture ammatti deebii argachuu qaba kan jedhuun karaa seeraatiin karaa gaariirra jira. Kanaaf biiroon ministeerri abbaa alangaaf muummichi ministeerri akka dhaabaattis ija gaariidhaan laalanii gargaaruudhaaf yaaliin godhamaa jira. Gara biraatiin kora kanarratti wanni inni dhihaate waan irra deemamaa ture hawaasa kanaaf dhiheessanii maanni furmaanni gara fuulduraa deemu kan jedhu kanarratti hojjetamu ture. Achirratti waan sadan kana dhihaate kan seeraan maal fakkaata waan hojjetameef wanni gaafatamee jiru maalii kan jedhu sadarkaa maaliirra jira kan jedhu kana ibsu ture. Waa'ee tokkummaatiin wal qabate koreen waa'ee tokkummaa irratti hojjetaa ture maalirra gahee fi walii galtee qophaa'ee achirratti dhihaate. Akka beekamu egaa hawaasa muslimaa keessatti akkuma hawaasa kaanii ilaalcha waan tokko tokko irratti garaagarummaan inuma jira. Garuu waggaa dheeraa dabarfate kana keessatti dhaabni bakka bu'aa muslimaa dhugaadhaan ta'ee rakkinoota jiran kana walitti dhiphisee wal fidee tokkummaadhaan akka inni hoogganatuun ta'een akka mootummaatiin beekaa adda addummaa kana bal'isuutti hojjetamaa ture. Marii taa'amu sanarratti fi yeroo garaagaraatti ministeerri muummees hooggantootni gara biraas seenanii yoo haasaa godhanillee yoo walitti fiduu irratti illee hirmaatan argina. Yaadni tokko tokko immoo wanti ka'umaa inni mootummaan amantii keessa seenee wanti jedhamee haasa'amu illee jira. Isa kanallee wal bira qabdan osoo na qabdan. Akka siyaasaatti mootummaaf amantiin yookaan mootummaaf amantaan daangaan jarri qaban eessaa seenuu jechuun maal jechuudha kan jedhu kunis ifa ta'uu qaba. Akkuma beekamu akkuma sila jedhes majlisni eeyyama qaba. Eeyyamni mootummaa irraa fudhatame waggaa sadiin eeyyama amma haddaatti kan kennaaru mootummaadha. Amma amantaa fi dhaaba amantaa gargar baafne ilaaluu qabna. Dhaabni heera biyya kanaatti konstitushiniin keeyyata 27 irratti ifaan ifatti amantaan kamuu dhaaba amantaa jara hoogganu dhaabbachuu mirga qabaa jedha. Dhaabni kun biyya kana keessatti dhaabbata. Biyya kana keessatti ala dhaabbatu karaa nagaatiin, karaa misoomaatiin, karaa adda addaatiin mootummaadhaan walitti dhufuun waan oolu miti.
rakkinni masgida keessatti yookaan beta kiristaana keessatti argamu biyya mukana keessatti jira. Biyya mukan bulchaaru mootummaadha. Nu amantaa keessa mootummaan hin seeninii jennee ala morminu waan akkanaa irratti miti. Mootummaan dhaaba kana nama ofii barbaaduun hoogganu kana bira dabarfate waan isinii ta'u anatti isinii murteessaa bira seenee murteessoo qofaa miti. Waan an barbaadu yoon fudhanne isin shororkeessaadha. Isin akkana jedhee tarkaanfii hedduutti seena. Amma wanni godhame maali? Akka hawaasa musliimaatti rakkinni majlisaa kana waggaa dheeraa jira. Akka dhaabaatti biiroo xiqqaatu majlisa kana to'atee nama barbaade muudaa ittiin deemaa jira. Ummanni gabbahee humnaan majlisuma warra jedhamuun kana caccabsee ari'uu qaba tokko filannoon jiru tokko. Gara biraatiin immoo majlisni hamma haddaatti labsiidhaan waan hin dhaabbanneef wanni jijjiiramu heerrisaas heeyyamnisaas waan hin jijjiiramneef mootummaadhaan wal qabamas. Yoo jijjiirames karaadhuma seeraatiin karaadhuma labsiitiin ta'uu qaba malee wanna kana keessatti gara tokkoon majlisa kan mormuuf jira. Majlisni immoo an seera qabeessadhee mootummaatti hirkatee socho'aa jira. Rakkina kana hiikuudhaaf koree gara lammanuurraa baasanii Dr. Abiy hiikan walumaan mari'adhaatiif furmaata fidaatti deeman. Akka jaarsummaatti hedduu seenanii hedduu seenuu kana keessatti immoo majlisa isin deeggaru koree kana isin deeggaru an hawaasa musliimaa bal'aan deeggara jedhanii ifaan ifattis waltajjiitti dubbataniiru. Akka koreettis immoo rakkinni kun hiikamnaan rakkinni hawaasa musliimaa hiikamnaan waan nu barbaannu kan biraa hin jiru. Kana keessatti amantaa keessa galuu miti. Amantaa keessa galuun maaliin fakkeenyaaf qoraa'een gaddaa irratti Dr. Abiy dhufanii haasaa godhaniiru. Haasaa isaan godhan hundumaa yoo laallu waan an barbaadu dirqama murteessaan keessa hin jiru. Mootummaan yoo tokko taatan isin gargaaraa yoo dhaaba jabaa qabaachuu barbaaddan tokko ta'aati. Tokkummaan keessan biyyaafis hin fayyadaa, hawaasaafis hin fayyadaa, misoomaas hin fayyadaa, nageenyi keessan nus ilaallataa waan akkasii. Amantaa kana keessatti Abbaashiin hordofii, kana hordofii, sana hordofii kana keessan jiru. Kunis waan hafuu miti. Hamma qophaatti hin baanetti warri biyya bulchan hawaasuma kana bulchu. Amantaanis hawaasuma kana keessaa islaamnis uummata musliimaa fudhata, kiristaanis kana fudhata. Hawaasa tokko waliin qabna, biyya tokko waliin qabna. Karaa kamiin walitti hin dhufne jechuun hin danda'amu. Haa ta'u malee waan amantaa ilaalchise eenyu murteessaara? Mootummaan kallattii kamiin dhiibbaa godhaara moo godhaa hin jiru kan jedhu waan akkasiitti ilaalamuu qaba. Kora sanarratti dhuma irratti wanni murtaa'e akka biyyaatti warri majlisarra jiran yeroo dheeraadhaafis mormiinitti ture akka koree nama sagal qabutti waan kana bal'inaan laallee proposaalii dhiheessinee akka murtiitti dhiyaateennaan hawaasni sun fudhatee galee jira. Tokkoffaa warri majlisarra jiru 2005 taayitaarra bahan 2005 filannoo jedhee mootummaan jiru sun akkuma beekamu karaa ofiitiin godhe achirra kaa'eera. Otuma karaa seeraatiin dhufani jennee 2005 dhufanii 2010 dhumeera yeroo jira waggaa 5. Haa ta'u malee waggaa 1 turanii jiru. 2011 keessa jira. 2010 baatii 2ffaarratti dhume yeroo jira. Kanumaa waliin taayitaa hin gadhiisnu jedhanii turanii as gahaniiru. Amma jarri murteessanii tokkummaa hawaasaatiif rakkina jiru kanarraa kan ka'e taayitaa keenya gadhiifneerraa jedhanii ifaan ifatti kan labsan tokkoffaa. Tokkummaa waliin amantaa musliimaa. Wal dhibdee jidduu sana furuun jijjiirama siyaasa biyya kanaatiif sabaaf sablammoota biyya kanaatiif maal fidaa jettanii yaaddu? Uummata musliimaa gidduutti nagaa buusuuni falmii parsantiin musliimaa biyya kana keessatti hammamii jedhu keessan seenu kan istaatiksii of duratti hin agarra. Parsantii guddaan uummata musliimaa waan ta'eedhaaf 40 ta'e 50 ta'e amma kan yoo tasgabbeessite isaa fi waliin tasgabbeessuun waan laafaadha. Biyyattiin kun amma cehumsa keessa jirti. Tiraanzishin keessa jira. Uummanni musliimaa iddoo hunda jira. Uummanni musliimaa Oromiyaa bichaa keessa hin jiru. Oromiyaa keessa jira, Amaara keessa jira, Tigraayin keessa jira, Affaar keessa jira. Uummanni musliimaa immoo gaafiinsaa inni guddaan inni kaan uummata biraatii wajjin walii qabu akka jirutti ta'ee inni kun immoo gaafii addaati. Jeequmsa yookaan immoo wantoota walitti bu'iinsa iddoo adda addaa jiru keessatti wanti kun yoo itti dabalame abidda irratti beenzina naquudha. Uummanni musliimaa tasgabbaa'u jechuun fakkii uummata biraatiif tokkoffaa fakkii ta'a. Uummata musliimaa yoo fudhatte masjiida tokko keessa salfii tokko keessa gaafa dhaabbatanu
asbara tigree dhaabbata amaara dhaabbata guraagee dhaabbata nama sibira dhaabba sabaan filtee dhaabbattu hariiroo cima ummanni muslimaa ammoo gaafii ka'umsa gaafii biyya kanaatiifis jalqaba waan ta'eedhaaf tasgabbiinsaa nagummaansaa naannoo baay'ee tasgabbeessa isa qofa miti yeroo mammaa kana keessattiyyuu yeroo baay'ee yeroo guyyaa jumaa salaanni guyyaa jumaa ga'u poolisii ramada mootummaa masjida baay'ee keessatti mormiitu ka'a waan ta'eedhaaf jechuudha amma sun hin jiru jechuudha kanaafuu parsantii guddaa biyya kana keessa jiru gaafii waggaa dhiiraa ture gaafa mootummaan deebisuu fi ummanni kun hamilee horata wanta biraa irratti obsa horata yoo immoo gaafiin kun utuu hin deebine ta'eeti akkuma kaleessa ture sanatti itti fufa yoo ta'eeti gubaa kaleessa keessa jiru jira kun gubaa amantaa ta'u isinitti dabalama wanti kun akka inni inflammable akka inni more akka inni gubataa deemu godha jechuudha kanaannaan fakkii uummata biraatiif ta'uu keessattis even tokkummaan gaafa sana uumame uummata muslimaa qofa miti kan gammachuu irraa qaba uummanni kiristaanaa uummanni Itoophiyaan guutuun jechuudha maaliif jennaan nagaan beeta kiristaanii keessa jiru bu'aa qaba nagaan masjiidaaf. Nagaan masjiida keessa jiru beeta kiristaaniidhaaf yookaan bataskaanaaf bu'aa qaba. Nagaan maaliif wal keessa jirra? Akka maree obboleessi keenya raayyaa kaasee amantaa qofa addatti qabna malee wantoota biraa hunda wajjiniin qabna. Kanaannaan uummanni muslimaa tasgabbaa'ee taanaan dinagdeetti deebi'a. Inni qotu qonnatti deebi'a. Inni baratu barumsatti deebi'a. Qaama gaafii isaa immoo isa hafe karaa seera qabeessa ta'een karaa sirrii ta'een hoogganee fi gaafii isaa immoo isa hafe amma kuni karaa keessa seenne jechuudha malee gaafiin guutuutti deebi'e miti kallattii qabatee boqonnaa tokkorraa gara boqonnaa tokkootti ceenee kanaafuu manni muslimaa obseetu qaamota amma namoota abbootii amantaa filataman kanaan wanta itti aanuu eeggata jechuudha gaafii reefu amma ati gaafatte gaafii gabaabdu tokkoon jira sararuu barbaada mootummaan amantaa keessa seenuun tun ta'in korri kuni. Mootummaan amantaa keessa isa duraan seenaa ture addaan kute maaliin addaan kute waggoota dheeraadhaaf hooggantoota amantaa muslimaa kana yookaan gumii dhimma islaamaa kana kan filataa ture mootummaadha kora sana irratti garuu mootummaan kana booda akka keessan seenne addaan citee bilisummaadhaan ummanni nama isaaf malu filatee. Chaaptarii isa kaleessaa yookaan boqonnaa kaleessaatiif isaarraa addaan kute kanaafuu mootummaan keessa seenee utuu hin ta'in keessa akka hin seenne keessaa bahuusaa labsee akka jedheetun fudhadha. Waanuma takka marii sanarratti aadde Mufariyaatti argamanii turan. Yeroo itti obsallee dadhabanii ilmaan isaanii cobsanii walitti koottaa maal musliimni akkanaa yeroo itti jedhan ture. Akkamitti ibsitu waan isaa? Kun maal sitti fakkaata? Jijjiirama hoggansa akkanaatu argachuu jechuun maal jihii akkamitti? Waanta ture. Warri aangoorra turanis haa ta'u warri amma kaleessa mootummaan bobaa jala kaa'atee advaantajii baay'ee godhaafii ture isaan ijaaree gargaarsa baay'ee godhaafii ture ittiin nu dhahaa ture ittiin sababallaa dhahaa turetu gaafa sana ol ijaaramanii dhufanii kora sana jeequudhaaf tattaaffii adda addaa ture. Tattaaffii adda addaa ture sana milkeessuudhaaf immoo innis akka koreetti mootummaanis nagaa barbaada. Mootummaan uummata muslimaa addatti gargaaruu miti. Jeequmsi eessaa akka ka'aa jiru naannoo kam akka jeeqamaa jiru beeka mootummaan. Kanaafuu qaamni mootummaa gaafa sana bakka sana dhufe walitti hariiroon yookaan waliigalteen sun oofashalee garamitti akka deemamu ifa. Masjidaa masjidatti walitti bu'uun gandaa gandatti walitti bu'uun amantaa bu'uura godhatee sabaaf sablammiidhaan walitti bu'uun garan taanitti akka deemamu ifa kun qorannoon adda addaas kan agarsiisa waan ta'eedha. Nu hundi keenya iyyuu cinqii keessa ture gaafa sana. Hoggansi amma jiru kun immoo hoggansa goggogaa miti. Hoggansa dhimma siyaasaa dhiyaas siyaasaa goggogduu qofa gaggeessu sun ta'in yeroo uummanni gammadu wajjin gammadee yeroo uummanni gaddu waliin gadduudha. Mootummaa namoonni. Hundallee jechuudha baanne namoonni hoggansa irra jiran baay'ee irra jiranu aantummaan kan itti dhaga'amu tokkummaan uummataa kan isaan gammachiisu walitti bu'iinsi uummataa adda adda ba'uun uummataa kan isaan gaddisiisudha waan ta'aniif aadde Mufarriyaat imimmaan isaanii gaafa sanaa akka amma manni kun gaafa ijaaramu
bulukkeetti tokkoof bulukkeetti tokko gidduu simintoo bishaaniin jiifametiyyuu kaahamee bulukkeettii kana walitti hidha. Imaan isaanii kun ummata musliimaa walitti hidheera. Waan silaa adda dhoohuuf malu walitti suphe. Waan silaa gargar deemuuf malu tokko godhe. Waan silaa gara hin malle gara nama gaddisiisutti deemuuf malutti gammachuutti akka jijjiiramu. Hamileetti akka jijjiiramu tokkummaa sun akka uumamu imimmaan isaanii shoora guddaa taphateera. Jijjiirama amma dhufee biyya kanatti dhufe kana tiksuu keessatti keessumaayyuu immoo obsa. Obsee eegee tarkaaffii itti aanuuf obsaan eeggatee jijjiirama itti aanu kan fedhinnaan isaa barbaadisan bira qaqqabuuf eenyurraa maaltu eegama jettan? Ustaaz isinirraa jalqabu. Gaafii bareedaadha. Kun gaafii namni biyyaa yaadu namni lammii isaatiif haa ta'u ilma namaatiif guutuu yaaduu qabu. Nu akka amantaa musliimaatti gabaabsiin immoo barbaadu dhimmi nageenyaa dirqama dhimma filannootiiti. Nagaa eeguun rabbi maqaa isaa 99 keessaa tokko assalaam. Quraana keessatti waa'een nageenyaa bakka 140 dubbatame assalaam wanti jedhu salaam nageenya wanti jedhu quraana keessatti bakka 140 keessatti hadiisa keessatti bakka 70,000 olitti kan dubbatame hadiisa nabiyyichaa keessatti jechuudha. Waa'een nageenyaa ilma namaa qofaaf osoo hin ta'in amantaa islaamaa keessatti namni muslima ta'e tokko shimbirree jeequun qabu, bineensa bosonaa jeequun qabu, muka biqiltuu jeequun qabu, seeraan alatti muruu hin qabu tokko kana. Jijjiiramni hin jiru warri jedhu kun warra kaleessa nama hacuucaa ture sana yoo ta'e malee namni dhugaadhaan biyyattii kana keessatti rakkoo keessa ture jijjiiramni hin jiru jedhee yaaduudha. Jijjiirama gurguddaa jira. Miraakilis wantoota raajii fakkaatan. Nuyi waggaa 22 fagoon naqinnumas jiru waan seenaa yookaan taatee dubbachuu osoo hin ta'in waggaa 22 nutti murtaa'e waggaa 4 waggaa 5 jedhamne bahuun. Kan baane bar mootummaan dirqamee jijjiiramni dhufeetu warri nagaa barbaadu warri nama hidhuutti hin amanne gaafa gara aangootti dhufan baane malee fedhii warra kaleessaa sanaan hin baane tokko kana. Ummanni keenya achi booda nama meeqa madaxaatii bahe namoota waggaa umriin itti murtaa'e umrii allama sadii kan itti murtaa'e jira nama keenya duuti kan itti murtaa'e jira. Namoonni kun mana hidhaatii bahaniiru kana milee kutatanii jiruu. Of jibbanii jedhan har'a bahanii jiraataa jiru. Kun jijjiiramaa miti moo nama hidhuu jijjiiramni maal ilaa jijjiiramni kuni nama ija qabu nama gurra qabu yoo ta'e jijjiirama kana hin mormu. Kana qofa miti seera kaleessa namni ittiin hacuucamaa jirutu jijjiiramaa jira. Seera 4-5 biyya kana keessatti seeri shoror keessaa seeri pireesii seeri miti mootummaa dhaabbata miti mootummaa seeronni kun jijjiiramaa jiran jijjiirama guddaadha kun waammoo jecha qofaan jijjiiruu osoo hin ta'initti labsiidhaan seeraan waa jijjiiruun jijjiirama lafa qabsiisudha jijjiirama gurguddaa jira. Jijjiirama kana keessatti maaliif jijjiirama kana abaluu hoogganeedhaan yookaan gaafannu taane abaluu maaliif mirga argateedhaan. Jibbiinsarraa kaanee jijjiiramni hin jiru yookaan jenne taan yookaan immoo bakka dheengadda turre isa kaleessaa hundumtu waliin mormineetiyyuu kaleessa ture dheengadda bakka turre jira isinii gala kun. Bakka dheengadda turre sanatti maaliif hin deebine jijjiiramni yoo achi qofatti deebine jijjiiramni jira jenna jedhanii warri yaadan yoo taate kun gonkuma waan ta'u miti. Jijjiiramni jiru kun har'a maali? Dhuguma waggaa 27 kana keessatti akka reefu raayyee tuqee ture. Dinagdeen saamamee iddoo gala jira. Siyaasaan saamamee to'atamee iddoo gala jira. Kana diiganii iddoo qabsiisuun waggaa fudhata. Adeemsa kana keessatti jijjiirama jiru kana akka boodatti hin deebine hundi keenya jijjiiramni kun bar akka kallattii 3-4 qaba. Tokko yookaan diktaatarshiippiin mootummaan abbaa irree sirnichuma yookaan guutuu jijjiirama kun tokko. Yookaan hoogganaa mataarra jiru sana qofa jijjiirama 2. Dhimma keenya kana yoo fudhanne sirni kun caasaan akka jirutti jijjiiramne. Dhaaba achirra jirutu mataarra warra jirantu jijjiiraman. Jijjiirama jiru kana appirisheet goonee dinqisiifannee gargaarree gara dimokiraasiitti akka cehu yoo hin goone
garamitti dhiibaa jirra gara abbaa hirreetti akka deebi'anii nama hidhuu nama ajjeesu amma gariin nama keenya mootummaan hin jiruudha iddoo tokko tokkotti maaliif jennaan akka gatii nama niineef gatii nama hin tumneef rukutamuu baree hidhamuu baree ajjeefamuu baree waan ta'eedhaaf kanaafuu haala marra jirru kana gara dimokiraasiitti kara nagaatti gara isa barbaannutti ceesisuudhaafi jijjiirama amma jiru kana tokko tokkoon keenya keessattuu namni oromoo keessattuu musliimni. Sabni kaleessaa hacuucamaa ture har'a an dhugaa dubbachuufi waggaa tokko sodaa malee federaalaa argee miliitarii warra makkalaakayaa kan argee utuu hin nahin waggaa tokko qofa hin jiraadhe kana. Uuruma kottuu kanaa waggaa tokko hin jiraadhe jechuu hin danda'a akka walii galaatti. Poolisiin dhufee karaarratti yoo isa katta'u yookaan telefoona haasa'uu faana isa katta'ee deeminaan jedhanii irraanfadhee iyyuu hamma kana keessi koo tasgabbii qaba akka nama dhuunfaa tokkotti jechuudha. Rakkoon immoo hin jiru miti. Jijjiirama keessa waan jiruuf. Rakkoon jira gufaatiin hin jiraata gufaatii kanaaf sababa ta'uu hin qabnu gufuu ta'uu hin qabnu bakka jirutti dargaggoon maal ta'uu qaba obsuu qabna biyya kana keessatti 72% dargaggeessa dargaggeessi dhiigni isaa hawaadha waan hundumaa har'a akka ta'u barbaada kun har'a akka ta'uu hin danda'u akhiraa jannata keessa hin jiru duniyaarra jirra waan hundaa har'a iddoo tokkotti argachuu hin dandeenyu obsinee isa qabnu kuufannee. Samma jirru kana yoo tikfanne malee kan biraa argachuu hin dandeenyu bara rabbi quraana keessatti maal jedha la in shakartum la aziidannakum jedha waan argattanitti yoo na galatoonfattan kan biraan immoo si ni dabalaa milkii biraan si ni dabalaa kanaa innaan dargaggoon keenya bakka jirutti wal dhaggeeffatee obsee inni barumsa baratu barumsa isaa utuu addaan hin kutin inni daldalutu daldalu inni barsiisutu baratu inni hojjetaa mootummaa ta'e iddoo jirrutti hojjennee. Shirri immoo hin xaxama yeroo hundaa amantaadhaan shirri xaxama sabaaf sablammii walitti buusuudhaan shirri xaxama qeerroo iddoo iddootti garan taanitti ijaaruudhaan shirri hin xaxama shira kana hubachuun irra jiraata. Diina namni amma jijjiirama jiru kana akka inni boodatti deebi'u sababa ta'u anaaf diina ilmaan kootiif diina maatii kootiif diina uummata musliimaatiif uummata oromootiif diina jedhee yaada kanaayinaan wal dhaggeeffannee wal kabajnee rakkoo jirus walii obsinee. Wal hubachiisne wal yaadachiisne wal barsiisne gara isatti aanutti deemuu qabna ergaa jedhuun qaba gabaabinatti. Warrumti mormaa jiru makiinaa deemu irratti waliin dhabne kallattii makiinaan deemu irrattis waliin dhabne arganiiru beekaniiru shufeeriin isa kana maaliif taa'aadha rakkoon jira maaliif jennaan kanaan dura nuti oofaa ture maali ayyama ittiin oofuu hin qabu moo yoota jette ayyama gaadhaa ol dachaa qaba ayyama gaadhaa ol kan jarri hin qabne qaba ayyama jarri hin qabne. Kanaaf maal godhu gommaa isaa deemanii gommaa isaa keessaa qilleensa hir'isu akka inni kanatti biizii ta'u hawaasni keenya kana kan hin hubachuu qabu gommaa isaa keessaa achi deemanii asiin hir'isu harargee buqqisan achi sabaaf sablammootaa wajjin waan jiru jecha achi buqqisu innaa isa kana akka inni hin buqqaane amma hawaasuma keenyatu iyyuu hojjechuu qabu. Amma akka dhugaatti jijjiiramni jira. Yeroo jijjiirama gahaa miti. Jijjiiramni gahaan al tokkotti seedhuuf. Gara biraatiin. Rakkinni jiru uummanni hundinuu har'an argadhaa gaaffii qabu hundi fuudhee fidee gaddi dhufa akkasumas immoo kaleessa sababa adda addaatiin mirga dhabanii warra jiran hundinuu har'a mirga argadha jedhanii ala amananu mirga sanaan immoo waa biraa amma socho'anii waa biraa argachuu fiiganu hawaasa kana bilisummaadhaan fiiganii sochoosanii dammaqsanii waan godhan godhanii deemuu keessattis rakkinni dhufaara. Amma kana hunda keessatti wanni dhaabbatame ilaalamuu qabu tokko jira. Deemsa deemamu keessatti hadiisa rasuula rabbii sallallahu alayhi wa sallam tokkotu jira. Maanni bitirbitana doonii keessa turanii doonii keessa warra irra jiru jira warra jala jiru jira. Warri keessa jiran bishaan waraabbachuu barbaaddatan. Bishaan waraabbachuu barbaadanii. Jala jiru mana jalaa keessa doonii keessa markaba keessa jechuudha. Asiin yoo nu urree baane bishaan nutti dhiyoodha bishaan argannaa jedhanii hadan. Maaliif gaara baane gaara irraa gadi waraabbannaa jechuudha. Warri kaan immoo callisanii ilaalanii hoo. Warri irra jiranu haa waraabbatan bishaan nuti jalatti dhiyoodha haa waraabbatan yoo waraabbatan rakkina hin qabu jedhanii olaalanii jarri jala jiran markaba sana uranii bishaan dhaqanii waraabbatu. Bishaan markaba seeni bishaan markabni seenaan markabni sun ala bishaan itti guutu liqinfama warri gaara jirus warri dakka jirus walumaan dhoomuudhaaf deemara biyyi keenya akkuma markabaati
bakkaada da war jiru hundinu markabu mato koolin qabna markabni kun yoo achi cehee deeme walumaan milkoofne yoo karaatti immoo liqimfame hundumatu midhamara annan laallatu jara sana qofa laallataa wanni jedhamu hin jiru adda adda hin jirru bakkuma tokko jira kanarraa kan ka'e gaaffiin jiraachuu danda'a sababa biraa miti oromoon gaaffiin deebi'ee fi hin dhumne hedduutu jira kan gaafatamuus qabu kan deebiis argachuu qabu haa ta'u malee guyyaa tokko irratti hunda deebisaa yoo jedhamu hin danda'ama waggaa tokkotti hunda deebisaa hin danda'ama kana obsuudhaan akkamitti gara gaaffii keenya deebisuu danda'amutti deemnaa jedhanii yaaduunis hojjechuunis barbaachisaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya marii keenya har'aa keessatti waa bal'aa waan biyya kanaaf ta'u waan saba kanaaf ta'u wal wajjin kaasaa mari'ataa akka turre hundumti keessan waan hordoftan irraa quba qabdu jedheen amana. Mariin keenya har'aa kun jijjiirama dinagdee siyaasaa tokkummaa uummata biyya kanaatiif waan bu'uuraati waan hundeeti. Kabajamtoota hirmaattota yeroo keessan irraa aarsaa gootanii nufaana marii bal'aa akkanaa jaalatamaa akkanaa gochuu keessaniif maqaa Oromiyaa Broadcasting Networkii fi maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Hayyee hayyaa ta'a.